Baatiin Ramadaanaa baatii nashiidaa, baatii manzuumaa, baatii keessa gartee akka fedhan tahan, baatii keessa taphatan, baatii kaartaa, baatii taphaatii miti, baatii kubbaa keessa laalanii miti, baatii filimaan dabarsanii miti. Haqa namaa yoo uf biraa qabaatte, yoo deyniin namaa sirra jiraate, ufirraa galchi, ufirraa deebisi. Hunda wajji, kana mara hunda wajji, namni baatii tana keessa rahmata Rabbii hin argatin, famataa tanaaluhu idhan, yoom rahmata Rabbii argatta? Atiin baatii tana keessa gama Rabbii keetii hin deebine yoom deebita? Atiin hin towbanne yoom towbatta? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Obboleeyyan kiyyaa, dura dursoo lubbuu tiyyaa fi teessaniifis waa hunda duratti niyyaa keenya Rabbiif jecha akka dhageeffanyu isin yaadachiisa. Baatiin Ramadaanaa guyyaa lakkoofsiftee jirti. Halkan isii fiigaa, guyyaan isiidhaa fiigadhaa dhufaa jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa kabajamaa keessatti, yaa horma Rabbitti amantan, yaa ummata mu'mintootaa, Rabbiin baatii Ramadaanaa kana soomanuu dirqama isin irratti godhee jira. Akkuma horma gartee yookaan ummata asiin dura irratti dirqama godhetti. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي رب الله عليه الصلاة والسلام نجأن: من صام يوما في سبيل الله، نمني قيا tokko karaa Rabbii keessatti soomana tokko soomane, kan Rabbiif jecha soomane، بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا، Rabbiin nama sanii fi jahannamiin addaan fageessa deemsa gartanii amat 70 jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. رواه البخاري. حديث كان إمام البخاري odeessan. ها قد عدت يا رمضان، kunoo deebite nu bira geette yaa baatii Ramadaanaa، تحمل في ثناياك البركات وفي لياليك الأنس. Yaa baatii barakaadhaa, yaa baatii guddinaa, jidduu keetitti barakaa fi ulfina qabattee deebitee jirta. Halkan kee keessa, yaa baatii Ramadaanaa, bohartiitu jira. ويشمل لطفك وعطفك الجميع. Yaa baatii rahmanni ishiidhaa, bal'inni ishiidhaa nama hundaafuu wal gahu, kunoo nuuf deebite. فأنت للصغير كما للكبير. Ati bar, yaa baatii Ramadaanaa, xiqqaadhaafis guddaadhaafis waluma qixaa bar. وللمرأة كما للرجل، akkasuma dubartii fi dhiiraafis waluma qixaa bar. وللفقير كما للغني، dureessaa fi sooreessaafis waluma qixaa bar. فما أكرمك من شهر وما أعظمك من موسم. Eewaa guddattee, yaa baatii guddinaa, eewaa ulfaattee, yaa baatii ulfinaa, yaa baatii mu'mintoonni gammachuu fi jaalalaan boohichaan qeebalan. ويودعونه بنفس المشاعر الصادقة، ka gaafa isii geggeessanillee ummanni mu'mintootaa boohichaa fi gaddaan gartee kan ishii geggeessan jechuudha. Subhaanallah. في صيام شهر رمضان طب لا يدريه أي طبيب. Yaa jaallan khiyya, baatii Ramadaanaa soomanuu keessa, soomana soomanuu keessa dawaatu jira, dawaa doktorri kamilleen beekuu hin dandeenyeetu jira. فيه أسرار يعيها الصائم بحق. Bar mistiraatu jira, asraaraatu jira. Asraara isii keessa jirummootu nama ishii kana dhugumaan waan isii tolchuu fi isii balleessu adda beekee soomaneetu isii beeka. فيه غيث من صفاء ترتوي فيه القلوب. Dirmachuu qalbiitu keessa jira, ulfina qalbiitu keessa jira, gammachuu qalbiitu keessa jira, kan qalbiin keessa qulqulloomtee badii adda addaarraa walaba taatee keessa guutamtuutu jira. كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه بقدوم رمضان.. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sahaabota isaanii gammachiisuu turan. Yeroo baatiin Ramadaanaa fuula as deebite, yeroo baatiin Ramadaanaa seenuu deemtu, yeroo baatiin Ramadaanaa dhufaa jirtu, Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam sahaabota isaanii gammachiisuu turan ahbaabanaa fillah. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أبا هريرة تلتو دلقا إسادا ربين الرها جالة أكنجو، كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه، رسول ربي عليه الصلاة والسلام نترا صحابة إساني كان قمتشيسا ترا، فيقول نجأني بر: جاءكم شهر رمضان، بات رمضان إسن الدفتي، بات رمضان إسن السنتي، بات رمضان إسن برقيتي، شهر مبارك كتب الله عليكم صيامه، باتي بركادا كان ربين قرتي إسي كيس صومنو كما إسني قده، فيه تفتح أبواب الجنة، إسي كيس باتي رمضان كان كيس هلان جنة هندي إسيني بنمت، وتغلق فيه أبواب الجحيم، هلان جهنم هلان إبدا موتو كيسني شفمت، وتغل فيه الشياطين، باتي كيس أما اللي شيطان نهدمت، وفيه ليلة خير من 1000 شهر، أما سلكن تكا كيس جرا هل كان قرتي قادوب باتي كما جالت، من حرم خيرها فقد حرم، نمني خيري في تلنا في ألفنا في رحمة قرتي هل كان سنا دبي لقمان خيري دبي جاء الرسول صلى الله عليه وسلم. حال كنان نبي كenya عليه الصلاة والسلام يروبات رمضان لفت أمة إساني دا قمتشيسو ترن، صحابة قمتشيسو ترن. رواه إمام أحمد، حديث كان إمام أحمد أوديس جالان خيا. وهذا الحديث أصل في تهنئة الناس بعضهم بعضا بشهر رمضان. يا جالان خيا، باتي كان كيسا بقى سينجه بقى رمضان قمد ولين جأني والقمتشيسون اتي والبوهرسوني حديث كان كيسا فرنا، فلا مانع شرعا، أكا قرتي شراء إسلامتي وانت الأوركا تكليه انجرو بتهنئة الناس برمضان أو بأي شهر من شهور الخير. باتي رمضان تهي يوكاني باتي لي باتي خيري تاتي باتي مكموها تاتو بقى سينجه رمضان مبارك جتشوفي وانتو تكن أفكاتو فيدمون وانت الأوركا هنجرو، بل هو أمر حسن له أصل في الشرع، إنما هو انتكو وان قارئ في برباتي سما قبو كان اتي والقمتشي سنها لم برباتي سورة جالانكية. وروي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، أكسم يا جالانكية سيدنا علي بن أبي طالب صحابي رسول ربي صلى الله عليه وسلم الراء ديف ميجرا، قال سيدنا علي نجأن: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي برنترني، إذا استهل شهر رمضان، يروبات رمضان لفتيسنت، يروبات رمضان نبرقيت، يروبات رمضان نتسنت، نتهى الرسول يقبل على الناس بوجهه، فول إنساني بريدا، فول إنساني إفاء، فول إنساني كان قمتشون قوت مسنين نلالا، فيقول نمت غرغلني إلمان نمات النجان: أقل ما يجازى به الرجل، إرتكان وانت قبرت مؤمنا باتي كان كيس قلت أرقتو، أن يكتب له 1000 حسنة، كخيري إسا كتبمودا ربي سبحانه وتعالى جزاء إسا كفلودا مليونة كان خيري مليونة ربي إسا كتبودا جنا حبابنا في الله. ويمهى عنه 1000 سيئة، مليونة كبدي إسارة الراحة كم تجان. إنه من دخل عليه شهر رمضان، نمني بات رمضان إستيجت، نمني بات رمضان إستي سنت، صحيحا سليما مقيما، إسا فيا كبو، إسا قرتي دندتي كبو، إسا قرتي إمال الريوكاني كرادي ما هنجران كم بيا كيستا كنتاتي، فصام نهاره، كم قويا إسا صومني، وقام وردا من ليله، هل كان إسا دابتي، وحافظ على صلواته، صلاة إسا شنن تيفتي تنجتشور جماعة كيستي جمعة كيسي تيفتي، وبكر إلى عيد وجمعة، جمعة إسا اللي قنمين فتي نمني قرتي قولي، وحفظ فرجه ولسانه، قام صلاة إسا دابد نمني إيجي، حرام الرانمني أفتيس، زنا الرانمني أفقبي، الرب إسا اللي نما هميسو في نما همتو الرا، نما الرب سود الرا نمني أفقبي، وغض بصره، نمني باتي كان كيس إيجي إسا اللي قد كبي حرام لالو إرا، فقد صام الشهر، لقمان قرتي باتي كان صوم نيجرا، وأدرك ليلة القدر، هل كان قرتي. Halkanii kabajaadhaa halkan ulfinaa sanillee argatee jira. Wafaaza bijaa'izati rabbi azza wa jalla, kennaa Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aalaa kennamee milkaawee jira jedhan Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam. Rawaahu ibnu Abi Dunyaa. Ahbaabanaa fillaah, baatii akkanaa tanaa dhufaa jira. Baatii guddoo, baatii kabajamtuu, baatii rahmataa, baatii jaalalaa, baatii iimaanaa, baatii tanaa dhufuutu jira ahbaabanaa fillaah. Yaa jaallan kiyya, yaa gobricha mu'minaa, yaa gabrittii mu'minaa, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, baatiin Ramadaanaa baatii nashiidaa, baatii manzuumaa, baatii keessa gartee akka fedhan tahan, baatii keessa taphatan, baatii kaartaa, baatii taphaatii miti, baatii kubbaa keessa laalanii miti, baatii filimaan dabarsanii miti, baatii isii keessa zikrii Rabbiitiin, Qur'aanaan, salaatan, salawaatan dabarsaniidha ahbaabanaa fillah. Yanbagii alaa kulli muslimin, nama muslimaa kamirraahuu ni barbaachisa, an yujahhiza nafsahu liistiqbaali haadha ash-shahri al-'aziim, baatii kana uf qopheessee qeebaluun, biliqbaali ala xaacaat, xaacaa Rabbi irratti tichuudhan, xaacaa Rabbitti deebi'uudhan, cibaadaa Rabbitti garagaruudhan, walisticdaadi lahu bittawbah, tawbaa godheedha isa qeebaluun barbaachisaadha, walkhuruuji min almadaalim, yoo nama miitee jiraatte, haqa namaa yoo uf biraa qabaatte, yoo deyniin namaa sirra jiraate, ufirraa galchi, ufirraa deebisi. Faman kaana calayhi liakhiihi tabi'atun, namni obboleessi muslimaa tokko isaa waa isa biraa qabu, takkaahuu namni gartee miidhaa takka obboleessa muslimaa miidhee jire, falyusaaric lilkhuruuji minhaa, dafiitii ufirraa galchi, dafiitii ufirraa raawwadhu. Fa inna shu'ma dhunuubi yuurithu lhirmaana, bar hammeenyi badiidhaa, hammeenyi diliidhaa, hammeenyi zulmiidhaa akka ati hoongoytuu sababaa sii ta'a, sababbii gartee hoongoo rahmata Rabbii sii ta'a. Wayucqibu lkhudlaana wayuqassi lqalba, bar qalbii si goggoysa, bar ammallee si hoongessa. Fatufattiru lhimamu an ixxaacaat, sababbii kanaani hamileen tee ibaadarraa uf duuba deebiti, hamileen tee ibaadarraa gara uf duubaa jetti. Qaala rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, nabiyyiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam, rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ni je'an: Alaa, na dhagahaa je'an, yaa ilmaan namaa, wa inna fil jasadi mudghatan, qaama kana keessa kutaa foonii takkaatu jira, idhaa salahat salaha aljasadu kullu, yoo qaamni sun tolte, yoo qaamni sun diriirte, yoo qaamni sun bareedde, qaamni isaa hundi ni bareedaa, ni tolaa je'an. Wa idhaa fasadat fasada aljasadu kullu, yoo isiin badde, yoo isiin xiroofte, yoo isiin ajooyte mootu, qaamni hunduu gartee ni ajaawaa jaan ahbaabanaa fillah. Alaa wahiya alqalbu, dhagahaa jaan, ishiin sunillee qalbiidhaa jaan rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Meeqaa kami kan qalbiin isaadhaa dukkanooyte, meeqaa kami kan qalbiin isaadhaa badiidhan, diliidhan, macsiyaadhan, zulmii namaatiin, haqa yatiimaa nyaatuun, imimmaan nama meeqaa boochisuudhan, laafaa meeqa saamuudhaan, meeqaa kami kan qalbiin isaadhaa dukkanooyte? Yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, yaa ka qalbiin isaadhaa dukkanooyte, yaa ka badiin itti cufte, yaa ka badiin hulaa itti haguuyde, yaa ka badiin gaflaa keessan isa fagaatte, maal eyda? Yoom eyda? Yoom gara Rabbii keetii deebi'uu deemta subhaanahu wa ta'aalaa? Dafiitii ufirraa haqa namaallee galchi. Dafiitii ufirraa haqa obboleessaa, haqa obboleettii galchi. Dafiitii nama gartee gaa ammallee guyyaa tokko jechaanis gochaanis isa miite, ayyama irra barbaadi. Dhiifama isa gaafadhu subhaanahu wa ta'aalaa, Rabbilleen siif dhiisa. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Waqad kaana salaf, bar ulamaa'onni salafaa, ummattoonni salafaa warri nu dura kutan, idhaa dakhala sha'baanu, yoo baatiin sha'baanaa dhufte, yoo baatiin sha'baanaa seente, aqbaluu ilaa masaahifihim, bar qur'aana isaanii baasanii qur'aana isaanitti garagalanii, zakaa qabeenya isaanirraa eega wajjabdee ni kennan, hattaa yuciinuu gayrahum ala siyaami fi Ramadaan, akka namoonni hajamaa fi harka qalleeyyiin baatii Ramadaanaa keessa ittiin gargaaramanii soomana isaanii soomananiif jechuu. Ahbaabanaa fillah, isaan biratti inna shahra sha'baana kaana ma'ruufan cinda salaf, baatiin kun bar baatiin sha'baanaa Ramadaana dura jiru kunuyyuu salafoota biratti beekamaadha ture. Baatii qur'aanaatiin, baatii isaan gartee gaa Ramadaanan uf qopheessan ture. Inumaahu gariin saadhaa qur'aana bichatti kan kufu ture jechuudha, akka Salmaa faa, akkasumas immootu akka Amri ibnu Qaysii faa, warra gartee gaa yeroo baatirra sha'baanaa as garagalte Ramadaana qeebaluudhaaf jecha dukkaana isaanii cufanii qur'aana isaanirratti kufanii. Gama araarama Rabbii isaanii deebi'aniintu ture ahbaabanaa fillah. Yaa jaallan kiyya, waqad warada fi lhadiisi shariif, hadiisa kabajamaa keessatti dhufee jira, alladhii rawaahu lbayhaqiyyu fi shu'abi liimaan, hadiisa imaamu lbayhaqiyyiin kitaaba isaanii shu'abi liimaan keessatti odeysan, anna annabiyya sallallahu alayhi wasallama qaal, rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam ni je'an, inna aljannata latanu, jannanni bar ni miidhayfattii je'an, min assanati ila assanati li shahri ramadaan, amatarraa hanga amatatti baatii ramadaanaa qeebaluudhaaf bareeffattii bar je'an. فإذا دخل شهر رمضان، yogguu baatiin ramadaanaa dhufee seenu، قالت الجنة، jannanni bareedduun sun ni jettii je'an، اللهم اجعل لنا في هذا الشهر من عبادك سكانا، yaa Rabb, baatii kabajaa, baatii ulfinaa kana keessa gabrootan keetirraa nama gartee na jiraatu godhi, nama gandi isaadhaa ganda kiyya booddee tahu godhi. وتقولن الحور العين، huura العين illee ni jetti je'an rasuuli rabbii sallallahu alayhi wasallam، اللهم اجعل لنا في هذا الشهر من عبادك أزواجا، yaa Rabb, baatii kabajaa kana keessa, baatii ulfinaa, baatii guddinaa kana keessa gabrootan keetirraa yaa Rabbi abbaa warraadhaa nuu godhii jechuudha. Akkana jetti je'an gartee gaa jannannii fi huura العين illee rasuuli rabbii sallallahu alayhi wasallam. رمضان سيد الشهور، ramadaanni bar gooftaa baatii hundaati. فيه ليلة خير من ألف شهر، isa keessa halkan takkittiitu jira, halkan takkittii kumatti qixxoytuutu jira. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiyyiin rabbi alayhi الصلاة والسلام je'anii jiru، من قام ليلة القدر، namni halkan leeylatal qadrii san jiraachise، إيمانا واحتسابا، rabbitti amanaa haala taheen, haqarra jiraataa haala taheen, thawaaba rabbirra barbaadaa haala taheen, namni halkan san cibaadadhaan jiraachise، غفر له ما تقدم من ذنبه، badii isaadhaa ta dabarte rabbiin isaaf araarama. ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا، namni baatii ramadaanaadhaa haala rabbitti amanaa taheen, haala thawaaba rabbirraa kajeelaa taheen namni soomane، غفر له ما تقدم من ذنبه، badii isaarraa ta dabarte rabbiin isaaf araarama je'an rasuulli sallallahu alayhi wasallam. رواه البخاري، حديث كان إمام البخاري odeesse. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أنس بن مالك خادمني رسول ربي صلى الله عليه وسلم akkana je'u duuba، دخل رمضان، رمضان ni seeneeti، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ni je'an، إن هذا الشهر قد حضركم، baatiin tun dhuftee isin seentee jirti. وفيه ليلة خير من ألف شهر، isii keessa immoo halkan tokko halkan 1000 caaluutu jira. من حرمها فقد حرم الخير كله، namni halkan san dhabe, namni halkan san hongahe bar hongahe je'an duuba. ولا يحرم خيرها إلا محروم، nama gartee duuba darbamaa malee halkan san gartee rahmata isii kan dhabu hin jiru je'an rasuuli rabbii sallallahu alayhi wasallam. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, yaa gabricha rabbii, yaa gabrittii rabbii, yaa jaallan mu'minaa, baatii kana keessa, ramadaana keessa haalan barbaachisaadha صلة الأرحام، rahima maxxanfatuun. Rahima kee wanni ati maxxanfattuuni yoo rakkataa tahe gargaaruudhaan, yookaanii gartee gaa ammallee ziyaaruudhaan, waan isaan hajaman yeroo rakkoodhaa, yeroo haajaadhaa isaan bira dhaabbatuudhaani. من أعظم القربات في رمضان، wantoota haalan rahmata rabbitti nama dhiheessan irraa baatii ramadaanaa keessa صلة الأرحام، rahima maxxanfatuudha. لأنه rahima maxxanfatuun dirqama, dirqamni immoo sunnaa kamirraa huunii gartee gaa durfamaa jechuudha. وصلة الأرحام، rahima ufii maxxanfatuun، بركة في الدنيا والآخرة، addunyaa fi aakhiratti illee barakaadha. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي عليه الصلاة والسلام ni je'an، من أحب أن يبسط له في رزقه، namni rabbiin rizqii itti bal'isuu barbaaddan, namni rabbiin rizqii itti bal'isuu jaalattan، وينسأ له في أثره، hortee teetittillee hortee gaarii, booddee teetillee booddee gaarii namni sii gochuu barbaaddan، فليصل رحمه، rahima isaadhaa haa maxxanfatuu jaan rasuulli sallallahu alayhi wasallam. رواه مسلم في صحيحه، hadiisa kana imaamu muslimtu sahiha isaanii keeysatti odeyse. Yaa jaallan kiyya, أحبابنا في الله، yaa jaallan kiyya, yaa gabricha rabbii, yaa gabrittii rabbii, baatii tana keessa wanti akkaan barbaachisu, wanti akkaan nurraa eeggamu, yeroo kamuudhaahu wanti nama mu'minaa irraa eeggamu، حضور مجالس العلم، bakka gartee cilmiin diinii itti baratamutti argamuudha. والتفقه في الدين، واهي أمنتي في برتني الدبافتودا. يجب على كل مكلف، نما جهيسته كمرتو دركمتها، أن يتعلم ما افترض الله عليه من أمور دينه، وانت ربين دركما إركاه، وانت ربين دركما إرتقوله، أمري ديني إسارة برتون، أمري ديني إسارة هبتون، أمري ديني إسارة قيبتون. بما فيها أحكام الصيام، سنرى موتو أحكام صومنا اللي برتون هالا برباتشسادا. فكثير من الناس، هدون المان نمادا هرتنا، هدون نمادا حظهم الجوع في رمضان مع فساد صيامهم، لا حول ولا قوة إلا بالله. لفاتي إساني كيسا قودني إساني فجرو، qoonni isaaniif jiru beela qofa. Baatii Ramadaanaa keessa soomanni isaanii jalaa badee jechuudha. Maaliif soomanni isaanii jalaa bade? لأنهم ما تعلموا أحكامه، إسان هم برني بر مرتي رمضانا، هم برني دركم رمضانا، هم برني وان رمضانا تلچو بلسو الدبافتني هنوبني. وقد ورد في الحديث الشريف، حديث كبجما كيست فجرة، عن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر الرا، أنه قال، نجي عبد الله كني، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي أكن جأن: رب صائم حظه من صيامه الجوع. Meeqaa kamtu jira kan suuradhaaf nama soomana qabu ufsehu, kaani soomanatti jiraafuuf yaadu, kan soomana isaa san irraa immoo waa takka isaaf hin jirre, jaan Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, yoo beela taate malee، والعطش، yoo dheebuu taate malee jedhan. ورب قائم حظه من قيامه السهر. Meeqaa kamii ka halkan dhaabbataa bulu, ka dhaabbii isaa sanirraa qaaxiraa fi gurjaa fi dadhabbii malee Rabbi biraa waan takka hin qabne je'an. Subhaanallah, li'annahu ahkaama isii yoo hin baratin wanni takkallee fayyaa hin taatu jechuudha. أحبابنا في الله، رواه الطبراني في معجمه. Hadiisa kana gartee Imaamu Xabaraaniitu odeesse mucjama isaanii keeysatti jechuudha. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يذاكر القرآن في رمضان. بل رسول ربي عليه الصلاة والسلام قرآن قرتي قرأوه الدميسو ترن باتي رمضان كيسا، جبريل في إسان قرأيسو تريبر. فعن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس رب الرها جالته، قال نجو: كان النبي صلى الله عليه وسلم أجود الناس بالخير، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل. رسول ربي صلى الله عليه وسلم أرجان ما تري، collee namaa ture، nama gartee gosoota khayrii hunda keessatti hirmaatu ture. Yeroon inni haalan collee ta'u immoo yeroo baatiin Ramadaanaa dhuftu, yeroo Jibriil itti dhufu. وكان جبريل عليه السلام يلقاه كل ليلة في رمضان. بر Ramadaana keessa Jibriil عليه السلام rasuula keenyatti dhufuu ture. Ramadaana keessa halkan hundaa'uu dhufuu ture، حتى ينسلخ، haga baatiin Ramadaanaa baatutti je'an. يعرض عليه النبي صلى الله عليه وسلم القرآن. رسول عليه الصلاة والسلام قرآن إسر فدو ترن، قرآن الرت قرأوا ترن. فإذا لقيه جبريل عليه السلام، يرو جبريل قرتي رمضان كيس يترفو، كان أجود الأجود بالخير من الريح المرسلة. بل رسول ربي صلى الله عليه وسلم رمضان خيس هالا أرجا تري، حالا قرتي نما خيرتي قرتي قلين ستالا ددف تري. وفي الحديث، حديث كان كيس، إشارة، هبنو تجرى، إشارة عظيمة، hubannoo guddootu jira، على تأكد الصدقة في رمضان. Baatii Ramadaanaa keessa haalan gartee sadaqaa heddummeessuun akka barbaachisu hubannaatu keessa jira. Obboleeyyan kiyya, xumuruu kiyyaan duratti، كان الصالحون، bar ummanni gaggaariin, ummanni saalixoota ni turanii bar warri nu duraa، يدعون ربهم، rabbii isaanii kan kadhatan turan, kan du'aayii godhatan turan, kan rabbii isaanitti warwaatan turan، أن يبلغهم رمضان 6 أشهر قبل رمضان. Osoo Ramadaanni hin dhufiniin duratti baatii 6n rabbii isaanitti warwaatuu turan. Yaa Rabbi, baatii Ramadaanatiin nu gahi jedhanii kadhatuu turan. ثم يدعون ربهم 5 أشهر بعد رمضان. Eeganaa gartee gaa duuba baatii Ramadaanaa tanaa yaa Rabbi nu gahi jedhaniiti ammallee kan kadhatuu turan. Subhaanallah. فرمضان، Ramadaanni bar فرصة نادرة، yeroon isaadha yeroo ajaa'ibaati. فيها الرحمة والمغفرة، isii keessa gartee baatii rahmataa fi araaramni rabbii namaa bu'uutu jira. ودواعيها متيسرة. Wanni ati isii keessa kadhatte, wanni ati Rabbitti himatte, wanti ati Rabbitti warwaatte bar isii keessa siif laaffifama. والأعوان عليها كثيرون. Namoonni gartee khayrratti nama gargaaru baatii Ramadaanaa tana keessa hedduudha. وعوامل الفساد محدودة.. Warroonni badii dalaganii fi wantoonni gara badiidhaa nama harkisan, wantoonni gara jallinaa nama harkisan baatii Ramadaanaa keessa barni xiqqaata. Wa maradatu shayaaxiini musaffada. Shayxaanni immoo ni hidhama. Walillaahi cutaqaa'u fi kulli layla. Halkan hunda keessaahu ummata kana keessa warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibidda jahannamirraa bilisa isaan baasantu jira. Wa abwaabul jannati mufattahatun. Hulaan jannataa isii keessa barbanamtuudha. Wa abwaabun niiraani mughallaqatun. Hulaan abiddaa mootuu isii keessa cufamtuudha. Faman lam tanalhu rahmatu ma'a kulli dhalik. Kana hunda wajji, kana mara hunda wajji, namni baatii tana keessa rahmata Rabbii hin argatin, famataa tanaaluhu idhan? Yoom rahmata Rabbii argatta? Atiin baatii tana keessa gama Rabbii keetii hin deebine, yoom deebita? Atiin hin toobanne, yoom toobatta? Yoomuma gartee kara gartee gaa hulaa maghfiraa Rabbii deebita? Waman lam yakun ahlan lilmaghfirati fi hadha almawsim, namni gaa baatii kana keessa gartee duuba araarama Rabbii hin arganne, fafi ayyi waqtin yata'ahhalu lahaa? Yooma ati warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii kana keessa isaaniif araaramu, warra araarama Rabbii haqa godhatu san irraa yoom taata? Namni gaa obboleeyyan keenya bahara daakhe tokko, baharri gartee qoshaasharraa isa ni xahaarsa jechuudha. Ahbaabanaa fillah, namni baatii Ramadaanaa keessa dhufeetiin hin xahaaramin, yooma xahaaramuu deemta? Yoom gama Rabbii keetii deebi'uu deemta? Mee lubbuu tana dhaabii gaafadhu, lubbuu tee tana dhaabii uf marammari. Guyyaan duniyaa tanaa xiqqoodha, ajalli kee dhufaa jira. Duuti sitti dhufaa jirti. Galgalli qabrii sitti gahaa jira. Atiin ibaadan Rabbii jala dabartu, atiin gartee soomana laaffistu, atiin salaata laaffistu, atiin gartee barnoota ilmii diinii laaffistu, yoomuma gartee gama Rabbii keetii deebita? Wallaahi, umrii keetirraa guyyaan tokko deeme, hangi tokko deemee jira. Irra guddaan isaatuu deemee jira. Maalitti beeyta? Ajalli kiyya kee bor tahuutu mala, daqiiqaa muraasa booda tahuutu mala, sahaa muraada booda tahuutu mala. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra booddeen isaanii toltee baatii Ramadaanallee itti gahee, amatuu itti deebi'eetiniin barumsallee baratee, ilmii diinitti garagalee soomana Rabbiin irraa jaalatu warra soomurraa Rabbiin nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh.